بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله guyyaan arra irra oolle kuni guyyaa شهر الله المحرم, ji'a kabajamaa keessa guyyaa seelaffaa keessa oolle. Warri arra soomantan Rabbi isin irraa haqee godhu isin jecha. إن شاء الله guyyaan jabaan guyyaa boruuti, guyyaa Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم "لئن عشت لأصومن التاسع والعاشر" kajee, guyyaa seelaffaatiif 10ffaa niin soomana yoo fi kan hin jiraadhu ta'e je'ee dubbate Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم. Guyyaa sanii, guyyaan boruu sun guyyaa akkaan jabaati. Kanaaf إن شاء الله hundi keessanuu, namni Islaamaa, namni Rabbi isaa laaffise, guyyaa boruu kan haasaa mannu. Guyyaan boruu kun guyyaa sadarkaa qabeessa guyyaanii fi Rabbi سبحانه وتعالى نجى الله موسى من كيد فرعون. Agartee, guyyaa Muusaa Rabbi سبحانه وتعالى Fir'auna jala baasee, Nabiyallaa Muusaan guyyaa kana soomane, Yahudaalee waliin soomanan, Rabbi سبحانه وتعالى isa galateeffachuudhaaf Nabiyallaa Muusaan soomane jechuudha. Kanaaf nutis إن شاء الله guyyaa kana soomanuun irra jiraata, haa soomannu. Fadli inni qabu immoo fadli guddoodha. Sababaa guyyaa boruu kanaan Rabbi سبحانه وتعالى dilii waggaa takkaa Rabbiin nuu maara yookaan osoo nuu kuta. Kanaaf إن شاء الله guyyaa boruu kana soomanuu irra taajiraatu isin jaa. جزاكم الله خيرا. Itti aansuudhaan إن شاء الله ergaa hangas isinii dabarsee booda, guyyaan boruu إن شاء الله muhaadaraa namni gaggeessu taa'u yoo Rabbi jee ustaaza keenya, ustaaz Naasir Hamzaati. إن شاء الله dhiirtii yoo Rabbi jee boruu boqonnaadha. Muhaadaraan ta shamarranii qofa jechuudha. Kanaaf shamarran keenya ka xiqqaa, ka guddaa, kaawwanii, warri Kaayiroo keessa jirtan hundi keessanuu carraa kanatti fayyadamaati. Guyyaa boruu إن شاء الله yeroodhaan nu argamaadha. Wayillee dammee isaatii koottaadha isin jenna. Yeroodhaan yoo nu argamte taatan dhufnee إن شاء الله yeroodhaan muhaadaraa san qooddannee deebinee furaa akka dhaqabannuuf إن شاء الله giziidhaan nu argamaa isin jenna. Galatooma, جزاكم الله خيرا. Guyyaa boruu hin dagatinaa. Guyyaan boruu guyyaa jabaadha. Guyyaa soommannee إن شاء الله Rabbii keenya bira سبحانه وتعالى dilii waggaa takkaa Rabbiin akka nu maaruuf abdii Rabbii keenya irraa qabna. جزاكم الله خيرا. Dhaamsa kana walii dabarsaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.